Jawaar qaalii Oromooti. Jawaar hayyuudha. Jawaar goota. Jawaar beekaadha. Jawaar beekaa addunyaati. Ashamaa harka fuunee jirtu nagaa koo dhagalata waaqayyo nageenyi koo kan jaalalaaf kan kabajaa lafumaaf iddoo jirtan hundatti isin haa qaqqabu isiniin jedha. Ani seenaadha. Seenaa tuubii hundumti keessanuu please subscribe gochuun dagatinaa yoo isinitti tole immoo like godha. Wal jajjabeessaa isiniin jedha ijoollee Oromoo tole har'a kanaan irraa dubbachuu dhufee dhimma Jawaar Mahammadii jechuudha. Waan biyya keessatti ta'aa jiru hundumti keenya argaa jirra dhagaa jirra. Rabbiin nagaa biyya keenyatti haa buusu biyya keenya nagaa nuuf haa godhu. Kanatti aansuudhaan immoo jechuudha ijoolleen Oromoo keessaaf warroonni jaalattoota Jawaar taatanii jechuudha hundumti keessanuu paartiidhaan yookaan immoo gandaan waan adda addaatti wal qooddoon ta'an Jawaar eenyumaafuu Oromoo kamiifiyyuu Oromiyaa bira darbee Itoophiyaaf illee nama barbaachisaadha. Kanaafuu waa'ee Jawaar irraa namuu dagatee jira jechuudha. Hundumti keenya akkuma miidiyaa kanarra dhagaa jirru dheengadda kana Jawaar fa'aa biratti qaaliitiitti jechuudha. Rakkoon akkamii mana hidhaa keessatti akka muddate hundumti keenya dhageenya jirra. Kanaarraa wal qabatee immoo ijoolleen Oromoo sabni Oromoo sabni inni abdate anaaf abdiin koo saba kootii fi rabbii kooti jedhee ture. Garuu immoo uummanni Oromoo waa'ee Jawaar dagatee jira jechuudha. Inni biraan immoo akkuma Haacaaluu sanaa jechuudha. Haacaaluun gaafa nu bira wareegamu hundumti keenya piroofaayilii godhannee haacee koo jennee boonyee maraannee gaafa garuu guyyaa muraasa booda hundumti keenya dhimma mataa keenya jiraachuu jalqabne jechuudha. Oromoon hundumtuu waa'ee haaceetis itti dhiise. Akkasuma immoo har'a Jawaaris wanta tokko yoo ta'e boru haguma kanaa jechuudha nama duuba laalanii cubbuxoo nama saamuudha Oromoon. Kanaafuu Oromoo kana hamma bakka isaa hamma inni ga'u yookaan immoo boru hagam waa'ee Jawaar kanarratti yoo hammam nu rakkisa kan jedhu diinnis firris baraa jira jechuudha. Warri akkuma argaa jiru miidiyaa kanarratti warri kaleessa Jawaarin jibbaa ture warri diina Jawaar ta'e warri maqaa Jawaar xureessaa ture warri Jawaar wanta adda addaa jechaa ture har'a gaafa seenaa isaa yookaan immoo wanta inni kaleessa dubbate gadi fidanii diinillee dhugaa Jawaar ragaa Jawaar bahaa jira jechuudha. Addunyaan ragaa Jawaar bahaa jirti. Har'a immoo nama akkanaa kana immoo akka salphaatti dhabuun baay'ee ulfaata jechuudha. Keessafuu saba Oromootiif nama akka Jawaar kana argachuudhaaf ganaa jaarramee qanu gaafata jechuudha. Kanaafuu kan du'eef boo'uu yookaan immoo kan warra darbanii boo'uu otoo hin taane kan boo'uu fi qabnu har'a jechuudha Jawaar. Har'a dhugaadha. Jawaar lubbuudhaan haa jiraatu malee akka saba Oromootitti dhugaa dubbachuuf Jawaar nama du'een walirraa gargarii miti jechuudha. Maaliif jennaani har'a sabni bal'aan kun sabni hammana ga'u kun nama akka Jawaar qaalii ta'e kana mana hidhaa keessatti badii tokko malee yakka tokko malee namni kamuu hin adabama yoo balleesse badii isaatiin namni kamuu seera jala ooluun waanuma jiru jechuudha. Garuu Jawaarin badii tokko malee kana hunda mana hidhaa keessatti tooftoruun isaa jechuudha. Kuni du'arraan addaa miti jechuudha. Maaliif jennaan sabni kun nama isaaf jedhee wareegame nama isaaf jedhee kana hunda ta'e nama isaaf jedhee qabsaa'u sila guyyaa tokko Jawaarin guyyaa tokko mana hidhaa keessa bulchuun hin mallee jechuudha. Mee ilaalaa yaa jiran amma uummata Tigraay jechuudha. Uummata Tigraay uummata lakkoofsaan hammana xiqqaatan kana garuu saba isaaniitiif sagalee ta'anii maal jedhanii akkatti addunyaan gara gurrashii gara Itoophiyaa ijashii gara Itoophiyaa gara Tigraayitti akka deebistu kan godhan uummattoota diyaaspooraa biyya alaa jiranii jechuudha. Kanaafuu sabni Oromoo jechuudha ijoolleen keessafuu diyaaspooraa biyya alaa jirtan sagalee ta'uuf qabdan hidhamtoota siyaasaa jechuudha. Hayyoota keenya akka Jawaar fa'aadhaaf bilis sagalee ta'uuf qabna tokkummaa keenya cibsuu qabna. Bakka deemtanitti jechuudha. Amma warra biyya keessa jiru olaallee qeerroon biyya maaliif sagaleen taane fi maaliif Jawaar fa'aadhaaf hin dhaabbanne kan jennu yoo ta'e qeerroon biyyaa kan isaatiifuu rakkachaa jira. Maaliif jennaan har'a asiin mootummaan qabee dararaa jira gara waraana deemaa asirraan immoo isin maarreedha jedhanii mana hidhaatti guuraa jiranii. Qeerroon jiruu isaatiifuu rakkachaa jira jechuudha. Sagalee ta'uuf hin danda'u biyya diimokiraasiin jirtu keessa hin jiru Itoophiyaa keessatti gana amma keessafuu yeroo amma kana gadi ba'ee sagalee ta'uu miti qeerroon kan isaatiifuu akkatti jiraatu wallaalee jira jechuudha. Kanaafuu keessafuu diyaaspooraan biyya alaa jechuudha warroonni biyyoota gurguddatan keessa jiran diimokiraasii waan jiruuf gadi bahanii
akka barbaada sagalee ta'uu ni danda'u jechuudha. Kanaafuu hin callisinaa, walirraa hin callisinaa. Bor walii bo'uun homa gatiin qabu. Bor piroofaayilii wal godhachuun homa gatiin qabu. Duuti haacetu nu keessa hin baane hamma har'a hundi keenya keessa keenyatti eela keenya baannee gubachaa jirra jechuudha. Kanaafuu gaafa duune walii boorra har'a gaafa jirutti walii bo'uu nu barbaachisa. Nuti amaluma keenya jechuudha. Oromoon gadi ba'ee yeroodhaaf hin bo'aa waliif birmata garuu wanta ba'eef sana galmaan hin ga'u jechuudha. Otuma wanta sana galmaan hin ga'in dhiisee irra deebi'aa jechuudha. Kanaafuu amma gurra keenya gara Tigraayitti qabnee Abiyyiin lola deemee Abiyyiin maal ta'ee ajandaa nuuf ta'ee jira.